addunyaa keessa jiraannu kana keessatti dhalli namaa qabeenyaan inni qaba jedhee lakkaa'atu birrii baankiidhaa qabuu fi mana gaarii konkolaataaf kanneen kana fakkaatanidha. Bu'aan qaama keenyaa fayyaa ta'uusaatti gammannee fayyaa qabnu qabeenya guddaatti lakkaa'annee hin beeknu. Maashaaleen qaama keenyaa sirriitti waan hojjechaa jiraniif gammachuun nutti dhaga'amu baay'ee muraasa. Iji keenya sirriitti ilaaluu isaaniif onneen keenya sochii dhiiga keenyaa to'achaa waan jiruuf sammuun keenya yaadaa waan jiruuf galata kee Waaqayyo uumaa jechuu hin yaadannu. Qilleensi nuti fudhannullee qaama keenya wajjin kan walii galu ta'ee kan nu fayyadu ta'uusaaf qodaan galata keenyaa guutuu ta'uutu irra jira. Fayyaan miidhagina, fayyaan horii caalaa jedha Oromoon yoomammaaku. Dhugumayyuu fayyaan keenya yoo miidhame nyaatanii namaa sifaa'uun, uffatanii namarraa bareeduun, deemanii lafa yaadanga'uun, karoorsanii milkaa'uun hin yaadamu. Fayyaan waan kamiyyuu caala. Mucaan kun Biniyaam Kabbadaa jedhama. Naannoo waggaa lama ta'eera oksijiiniidhaan jiraachaa jira. Hamma yoonaa kana akka oksijiiniidhaan mana keessatti namatu na gargaara. Daa'imni kun isa dhumaa fayyaa kan ture hamma umriin isaa waggaa tokko guututti qofaadha. Isaa booda ergi umriin isaa waggaa tokko guutee booda infekshinii qaamota hargansu gara olii kana akka gara qoonqoo kanaa fi naannoo sana irra deddeebi'ee isa mudataa ture. Kanaaf immoo waggaatti gara ala 8 kilinikoota dhuunfaatti deddeebi'ee yaalamaa ture. Kunimti itti cimee naannoo waggaa 3 gaafa guutu gurri isaa bitaa infekshinaa cimaa godhachuurraan kan ka'e hamma mala'utti kan ga'ee fi dibbeen gurraa isaa kan gurra bitaa kun urateera jechuudha. Waan si dhukkubu nutti hime. Sobba. Maal ta'e? Maal si godha gaafa si dhukkubu? Na cannaqa. Egaa ergi dhibee isaa kan hundumaa ilaallee yaalii maaltu gochuufi dandeenya wanta jedhu tokkoffaan yaaliin isa barbaachisu oksijiniidha. Oksijinii umurii guutuu fudhata jechuudha. Guyyaa tokkollee oksijinii irraa yoo fuun yeroo gabaabaadhaaf illee oksijiniin yoo irraa fuudhame mucaan kun lubbuudhaan turuu hin danda'u. Lammaffaan qorichoonni adda addaa kennamaniif jiru waan akka qoricha onnee, qoricha infekshinii sombaa sana gargaaru, qoricha infekshinii kan gurraa sana gargaaru umurii guutuu isa barbaachisa. Inni sadaffaan inni dhumaa mucaan kun yoo argate fayyuu danda'a kan nuyi jennu onnee isaaf sombasaa kan biraatti jijjiiru isa tiraansplaantii jedhamu jechuudha. Oksijiinii malee bahuun dandeessanii nuun jedhan. Oksijiinii kana dirqama oksijiinii kanaan xaqqabamtan malee ittiin bahuun dandeessanii. Mucaan kun oksijiinii malee jiraachuu hin danda'u. Naannoo waggaa lama ta'eera oksijiiniidhaan jiraachaa jira. Oksijiinii kana argachuudhaaf guyyaa guyyaatti kan isaan fidan tokkoffaa siliindarii wanti jedhamu wanti oksijiiniin ittiin dhufu sibiila baay'ee guddaadha. Isa deddeebisuu barbaachisa. Konkolaataa kireeffatanii isa deddeebisanii dhaqanii bakka oksijiiniin sun guutamuuti guutisachuu barbaachisa. Gatiin oksijiiniin siliindariin guddaan tokko ittiin guutamu qarshii 500,000 fixuu danda'a. Dabalataan kan isaan konkolaataa ittiin kireeffatanii fidanii qarshii 400,000 yoo ta'e kanatti dabalatee namni siliindarii kana baatee isaan gargaaru barbaachisaadha jechuudha. Siliindariin baasee amma kana ergi baasa ta'ee filannoon kan biraan garuu jira. Konsantireetarii wanti jedhamu meeshaa waan akka maashinii mana keessa taa'u wayiitii qilleensuma nuun afuura baafannu kana bakkee keessa jiru kana ofitti harkisee oksijiinii isaa baay'isee kan mucaa sanaaf kennuu danda'udha. Kanaaf namni konsantireetarii isa jedhamu kana meeshaa oksijiinii walitti kuusuu danda'u kana namni bituufi yoo danda'e mucaan kun siliindarii sana otoo hin barbaadin guyyaa guyyaatti yeroo hundumaa umurii isaa guutuu oksijiinii kana fayyadamuu danda'a jechuudha. Waan kajeelee tokkollee maatii isaan gaafatamu maatii isaa dadhabuu isaanii bareeda. Amma danda'ame qarshii tokko jechuu miti saantima tokko ittiin maatii kanaaf guddaadha. Qarshii immoo yoo dhama yaada tokko itti maatii kanaaf dabarsu waan guddaadha. Kabajamuuf jaallatamoo daawwattoota keenyaa mucaa ol adeema Biniyaam Kabbadee seenaa isaa muraasa dhageessan oksijiiniin utuu walirraa hin citin waan isa barbaachisuuf maashinii elektirikaan hojjetu yookaan oksijiin konsentireeter jedhamu binne guyyaa ayyaana faasikaa isaaf gumaachuu waan barbaannuuf
karala kosa bilbila iskirini rattar gitan kanan nukunnamun ojilu bubararu kanakisata kairmatan kabajan isingafanna.